Akka moltan daawwattoota kabajamtu dhaqeenyaatiif yeroo irraa oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanne jirra. Oduu waliin isaan diinee Mohaammed jalqaba irratti sangafoota oduu. Hooggantoonni haaraanii liigii biyyoolessaa Hararii dura taatee aanaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Lammaa Magarsaa waliin hooggantoonni naannolee lamaanii bakka argamanitti marii gaggeessanii jiran. Oduu biyya keessaatiin ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed diyaasporaa Itoophiyaa waliin mari'achuuf Ameerikaatti imaluuf. Oduu biyya alaatiin paakistaanonni hoogganaa isaanii filachuuf sagalee kennaa jiran. Kanneen jaan hangafoota oduu galgala kanaati. Amma oduu bal'inaan. Aartii Oromoo guddisuu keessatti gaheen dargaggoota olaanaa tahuun ibsame. Filmiin afaan Oromoo mata dureen isaa diyaasporaa jaamuu magaalaa Galma Calanqootti sagantaalee garaagaraatiin eebbifamee jira. Guutummaan gabaa isaa akkatti aanu dhiyaata. Hojiileen aartii garaagaraa aadaa fi eenyummaa saba tokkoo guddisuuf gahee olaanaa akka taphatan ni beekama. Hojiilee aartii kana keessaas filmiin qooda guddaa kan fudhatu yoo tahu, filmiin mata duree diyaasporaa jaamuu qabu afaan Oromootiin hojjetamee magaalaa Harar keessatti haala miidhagateen eebbifame. Sirna eebbaa kanarratti hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii godina Harargee Bahaa aadde Faayoo Sa'iid argamuun kan eebbisan yoo tahu, sirna kanarratti keessummoonni afeeramanii fi namoonni baay'een irratti hirmaatanii jiran. Sirna eebba filmii kanarratti abbootiin qabeenya artistoota Oromoo hangafootaaf deeggarsa maallaqaa kan taasisan yoo tahu, suuraan goota Oromoo jaarraa abbaa gadaa Calbaasiif dhihaatee birri 60,000 gurguramee jira. Filmii afaan Oromoo diyaasporaa jaamuu kana artistii dargaggeessa Sharmaarkee Aadamiin barreeffamee daayireekt kan tahe yoo tahu, namoota hanga filmiin kun hojjetame xumurutti gargaarsa isaan cinaa dhaabbataniif galata isaanii dhiheessuun waraqaa ragaatis kennaniif jiran. Hooggantoonni haaraanii liigii biyyoolessaa Hararii dura taa'anii aanaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Lammaa Magarsaa waliin hooggantoonni naannolee lamaanii bakka argamanitti marii gaggeessanii jiran. Qaamoleen lamaan jijjiirama jalqabetti hoofsisuuf kallattii haaf ilaalchisee marii kan gaggeessan waggaa tahu, hanga ammaatti rakkoolee mudatan furuu fi hojiilee wayitaa fi jijjiirama irratti waliin hojjechuu fi michummaan hojjechuuf wal ta'anii keessumattuu tasgabbii waraa fi hariiroo uummataa fi uummata hojiilee hawaasummaa fi dinagdeetiif xiyyeeffannaa kennamee akka hojjetamu kallattiin kaa'imee jira. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Lammaa Magarsaa sochii roga hundaan karaa misooma dimokiraasii fi bulchiinsa gaariitiin liigiin biyyoolessaa Hararii taasisu deeggarsa akka godhan waadaa kan galan waggaa tahu, qaamoleen lamaan hariiroo isaanis tarkaa olaanaa ta'etti ceesuuf walqixxummaa fayyadamummaa uummattootaatiif qindoominaan hojjechuuf waliigaltee irra gahanii jiran. Hooggansi liigii biyyoolessaa Hararii yeroo dhiyoositti bakka buusa hooggansa taasisuuf sochiirra jiraachuun isaa ni beekama. Aanaa irra naannoo baadiyyaa garaagaraatti wal qunnamsiisuuf waggoota lamaan dura mootummaan naannichaa qarshii miiliyoona 7 ol ramaduun ijaarsa riqichaa jalqabamuun isaa ni yaadatama. Hojii ijaarsa riqichaa kana koreen dhaabbii mana marii naannoo Hararii aanaa irratti argamuun daawwii dirree yeroo taasisaa jirutti ijaarsi riqichaa addaan kutamuu isaa daawwatanii jiran. Gabaasni kan Ilyaas Ibraahimii dabalata qabna. Jiraattota naannoo Hararii aanaa Hirariif tajaajila geejjibaa saffisaatti akka fayyadamaniif mootummaa naannichaatiin waggoota lamaan darban keessatti baajata qarshii miliyoona 7 ramaduun ijaarsa riqichaa jalqabus yeroo jaame keessatti xumuramuu hin dandeenye. Miseensonni koree dhaabbii mana marii naannichaatis raawwii bara baajataa 2010 pirojektii mootummaa ilaalchisee aanaa Hirariitti daawwannaa hojii dirree taasisan. Yeroo miilluu koreen dhaabbii taasiftu kanattis gaafii misoomaa jiraattonni aanaa Hirarii kan ture pirojektii riqichaa daancituun isaa sababni maal akka ta'e hoogganaanitti aanaa biiroo qonnaa naannoo Hararii obbo Mohaammed Raduwaan ibsanii jiru. Yeroo kanattis obbo Mohaammed akka ibsanitti kanaan dura jiraattonni aanaa Hirarii naannoo isaaniitti lolaan wayita gannaa uumamuun oomisha isaanii gara gabaa geeffachuuf rakkachaa akka turan ibsuun tajaajiloota hawaasummaa qixa barbaadamuun fayyadamoo ta'uuf gaafachaa turan. Mootummaa naannichaatis gaafii misoomaa hawaasaa fudhatee baajata birrii miliyoona 7 oliin waggoota lamaan darbanitti ijaarsi pirojektii riqichaa eegalus yeroo qabameefitti xumura budhamuun komiin olaanaan hawaasa biraa akka ka'u taasisuu ibsan. Pirojektiin tun pirojektii dindila araddaa Hirarii. Eega dalagaan kun eegalame amata lameen dhumaa jira. Kan qabame ji'a 4 keessatti dalagaan kun dalagame akka raawwatamu qabamee ture. Bara darbee yeroo gannaa rakkoo galaanaatii hojii wal qabatee hammata akka dillee godhee ture. Amata baranaa kana waqtiidhaan manziilaan yeroodhaan ni finna kan jiru. Sagantaa qabannee hojii dalagaa turre. Eega
hanga bati terida halabarida dimatur ila hanga miyazialle rawinsa baridatur Mazia Buddha, Gutuman Gututti, Delegan Kunda Batijerti. Jasir Gichakana Karawata Mufi, Motasa Misomakanatif Kafaman, Donji Jeramawan in Kenemenifi, Benyan Kavalti, Barbachi Sawan Hirawata Menif, Tarsir Gichar Danjitu, Akadan De Himan. Wajira President in Anicha Gafate, Wajirin President in Anicha, Dubitana, Davisa Tehanuda Budao Jewel Cavate, Habine, Walikabe, Dubihanara Gasuda Budao Jewel Cavate. Dubintun rarati after Jirtiacho. Tanaf, Hanao Jewel Cavate, Manis Digamundan Denye, Idosila, Lalam Tesanitis Namakanagalchundan Denye, Hanao Jewel Cavate, the Lagankunda Batijerti. Horako Guddo, Ijon Kanejecho. Kalamada, Rakongudan, Develeta, Wajiri Dandida, Develeta Bajeta, Variation if he supplementary Gavatijer. Maleni Gavatehun. Malaga seran fudatama qabu miti almost gaba milena khudani debale tagafatijir delega khana khan akabajetati qabamef milena torbafi tuqa sedeti dibentari baul gafati khunsiri damiti sirawde qabajenne akamanajmenti tirremarenne qabnejir qabnejira qama biratin akalalam qama consultanti mandisito mandisa biro kharati tulale mandisito biro brarra olik amne khore takajare isanin qorachivne jira misensoni khore da bigafi misoma hasinani chakase gafi siriti fi debi safisa babalo tau isa irsun motumana nicha jira totaf debi safisa akake nufi qore gamasabo akere gamulle ibsan Commission in Amala Serresana no Harari Serrefam to the Serra Federal Hidara Turana Vurtamisagal Ifaman Tasifam of Galakisitram. Serrefam Ton Ifam Tasfam and Charamotoman Omehanati Hangamadan Taudu Batanijrani Gavasni Handan in the Missiti Dabalatakamna. Birona Kafina Kenyana no Harari Waligal Tibi Yole Safi Ifame Egalame Kim Suf, Serrefam Toni Serra, Ifaman Kangad Ifaman Tau, Ipsakenu Isaninia Datamam, Halumakananguya Kalesa, Serrefam Toni Serra Federala Afurtamisagal Gadifamani Kijiran, Serrefam Toni Gadifaman Lapsi Difamahara, Kudan Sagal Tamija, Mura Kumalamavi Kudan Kesa Tikan Hamataman Tau, Tianam Biroha Kafina Kenyana no Harari Obosaladin Tofi Kipsani Kijiran. Hamlias Rasuskan Yisad Deco. Ya mihrat awaj annantan yemimmelaket mohonu yitawakal selezihim bezih bekillachin yallachu ye federal tarramiyoch malatno bezih mengist besettaw ye mihrat awaj tetekami bemohonachu enkuan desalachu lallo Refam Tony Difamangat Difaman Badi, Hojetani Rakam Baratani Fi Hawasati Romakaman, Warabi Rakam Barsisan Taudas, Dubatani Tigran. Same Amanura Dibaran? No, Yarikilamaras Namgeno, Ferdi Vatamet, Kalator. Makankia Amanur Abdin Jedama, Manamales Resana Noarin Tree, Kanati Murtifami Wagalama Fi Batilama, Kanintri Wagatoko, Wantimbera de Gochanra Wadeti Gabinjra. Paramsa guddaan fudhadhe wantaan arge namni tokko illee akka argu hin barbaadu anarra namni barumsa fudhachuu barbaadan barsiisuuf qophiidha maalat ani ayyootin nagar maannam indiyaa alfaligum kani timirti mosqi imigabaachoon lamasabar zugujime maranno aw bujemmejemmeraya sime garamo geetaacho ibbalallo makaanki ya geetaacho girman jedama kanatti murtaay waggaashani mana mana sirresa kanin turi waggaato koofi baatija Why do you do it? Barum Sanar get in, Namotabra Bartisuf, Kayuk of Dingra. But I'm Turuono, Yao. Yetamarcutum Nagarale, Buzunagar and Keneunezi, Cacoyo, Bizutimertosi Jallo, Caziwatiche, Bizuat Atuchi Astamaralu. Manama la Serresa, Barum said Dum for a Dingra. Ergana Sibi, Barum said Dum Bersisa, Dragutafis, one head Dum Coda, Chain Abdicaba, Satalu, Bizutamarallo, Catherbet. Sauvana. Baka bukusada ko jira bukusada sunis hasan baka bujira khai chavi kabujira worena kana kana baka kana ivola wa dita ko gusada dukuba kana kabujire jo ambiba kabujire jo mana to ko khaita tidam nejo shintibetra angam ta ke metra me kangata metra shanung ko yejo shintibeti mo gora kabulan yejo
rakko kana kana haakimnu haakimuji seenani ilaalani rakko dana formaata godhuufi qaban jechuu hidhamaadhaaf jechuu. Dhiifama mootummaan taasiseef gammachuu fi galata kan dhiyeessan sirreeffamtoonni kunneen carraa kana sirreeffamtoonni biraatis akka argatan gaafataniiti jiran. Dhiyeessa 70 bakka ololaanoo ta'ee as godhu. Inni miraatti laataa galanii baxaam das biloonyaan zii maaramiyaa beektu itti yaqooyyuu. Kanatti murteeffamee waggaa 7 kan hin qabames miliquudhaanii aarri waannaaf godhameef baay'een gammadee jira. Mana amala sirreessaa keessa kan hin ture waggaa 1 fi ji'a 7. Raayyaa ittisaa keessa jiraataa kan turan hiriyoonni kiyya dhiifamni isaanii adeemsa irra kan jiru ni jiru. Gammoojii keessattis walumaan turre isaaniif dhiifamni akka godhamu abdiin qaba. Ofii kiyyaaf gammadeen jira. Asaasibaallu indaraasee baxaam masagganaallu. Tilaant yaala maawwaqannaa bamaawwaq bosu nagar agireenin hisbeenim asaasinee inooraallu. Kaleessa beekuunis ta'ee beekuu dhabuun lammiilee keenya muufachiisnee jirra. Gara mana amala sirreessaa kana keessa bahee waan hedduu jijjiiruun hin barbaada. Uummata cinaa fi mootummaa cinaas dhaabbachuun hin barbaada. Hojjechuus fedhiin qaba. Kun lama qoom ifallegaallo. Lama siraatiin ifallegaallo. Taazaajimoonni lama siraatti ifallegaallo. Komishinarri itti aanaa mana sirreessaa obbo Adinaan Ahmad haasaa sirreeffamtootaaf taasisaniin sirreeffamtoonni adeemsa dhiifamaa guutan sirreeffamtoota seeraa naannoo fi federaalaa fuula duratti kan gadhiifaman ta'uu ibsaniiti jiran. Kun jemmerau qadam buloo hagaraachi wuus tafaxiroo inni baroonaa lama ragaagaatu wada salaamaawii huneetaa lama fixadanna. Yedimokiraasaayii mihidaaruun lama asfaatu indiyuum yabiratasabuu maabaraawiinaa ikonoomiyaawii huneetaa wuus. Kanaan dura biyya keenya keessatti tasgabbii dhabuun uumamee ture. Gara nageenyaatti fiduu fi dimokiraasii babal'isuuf uummata hawaasummaa fi dinagdee keessatti akka jabaatee tufu godhuuf irraa gara dadhabinaatti kan geessisu tarkaanfii fudhatamu. 23 kanas har'a yeroo ammaa kanatti 49 dabalatee walumaa galatti naannoo 72 kan siqan mana amala sirreessaa keessaa kan bahan taha. Kan biroos adeemsaan biiroo haqaa irraa koree hundeessuun adeemsi jalqabamee ni jira. Naannoo keenyatti ammallee qaamonni dhiifamni godhameef hidhamaa jiru. Kanaas sadarkaa olaanaan koreen hundeeffamee hojjechaa jirra. Waa'ee mana amala sirreessaa bu'aa bayii qaba. Gaafa mana amala sirreessaa keessa turetti kan jiranii fi jiraataa turan walitti bu'iinsi hedduu ture. Gochi kunis hin kabachiifamne. Turtii mana amala sirreessaatti rakkoo hedduu jira. Gama yaalaan nyaataan rakkoo garaagaraatu jira. Gama dhukkubaanis rakkinni ni jira. Nama fayyaa qabuu fi fayyaa hin qabne addaan baasanii hin kaa'amu. Wajjin nyaatu wajjin dhugu. Mana ciisichaa hedduun isaanii mijataa miti. Faarmaasiin hedduun hin jiru. Amma yeroo dhiyootti kan seene malee dur hin turre. Saamunaaleen hin jiru. Fuulduratti akka fooyya'uun barbaada. Bakka bu'aan abbaa gadaa haasoo taasisaniin abdii biyyaatii fi maatii ta'uu isaanii mirkaneessuuf yeroo uummatatti makaman hawaasa barsiisuu akka qaban dhaamaniiti jiran. Oduma wal fakkaatuun sirreeffamtoonni mana amala sirreessaa keessaa ba'an rakkoo mana amala sirreessaa keessa jirtu furamuu akka irra jirtu yaada kennan. Miidiyaan naannichaa itti gaafatame irra kaame yeroo itti aantu xiyyeeffannaatti kenne hojjechuu qabus dubbatanii turan. Ammaas gabaasni kan Daaniil Dammiseetii dabalata qabna. Sirreeffamtoonni turtii mana sirreessaa keessatti taasisan rakkoolee mul'atan fooyya'uu qaban jahan haala kanaan ibsan. Hojjetaa ziikaamiyuutti bizuu shiggiroochaa halluutti. Bakki minnaa zuuriyaam shiggiroochaa halluu, bamigibinnaa zuuriyaam shiggiroochaa halluu, yatalaayee nagara halluu, bizuu bashitanyoochaa halluu, bashitanyaa annaa xeenanyaa layyitoo maayas qammeexubbatu bootaa halluu aandi laayinoo. Dhukkubsattoonni sammuu ni jiru yeroodhaanis qorichi isaanii hin kennamuu fi osoo qorichi isaanii fudhatanii yoo hafan galgala iyyaa jeeqaa bulu. Tokkoffaa irratti manni amala sirreessaa qabu kan qabu keessaa dhukkubsattoota sammuu fi fayyaa qabeessa addaan baasuun qabu qaba. Dhukkubsattoota sammuuf wantoonni jiraachuu qabanii fi eegumsi garaagaraa godhamuu fi qaba. Eegumsaa fi gargaarsi addaa godhamuu qaba. Dawwadi fi dammoo inditti astakakkal hee masaawwaqee fallegaallu. Shintibeetirra hangamta meetira meeqaan gatamu meetira 5 ga'u jechuudha. Shintibeetii moggaadha qabuudhaan jechuudha. Rakkoo kanaa kana haakimuuji seenanii ilaalanii rakkoo dana furmaata godhuufi qaban jechuudha. Hidhamaadhaaf jechuudha. Haala kanaan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad erga gara aangootti dhufan jijjiiramuu mul'achaa jiru. Manni sirreessaatis fooyya'insa taasisaa kan jiru ta'uudhaas dubbataniiti jiran. Murtiin xiyyaamata 3:10 kan inni hidhame amataa fi baasii 8 hidhamama. As keessatti amataa fi baay'isa 8 kana keessatti wanni hin arge waan baay'ee jira. Waan tolaas argeetiin jira waan hamaas argeetiin jira. Kan ammaa dura baay'isa 8 kanaa fi wayiin baay'ee arfan kanaa duratti namoonni xiqqashoota kabadii balleessan gabbaafamanii akka jawweetti cafaqamaa turan. Saniifuu ta'ee immoo erga Dr. Abiy Ahmad amma ministeera muummee biyyattii ta'ee boodatti qajeelfama baay'ee dhufe asittuu.
akmu nanu mana melisir sarariti kajilfa ma bajet duve kajilfa ma kana nutis doktora biya mat kajilfa ma nu videgana isichina jinne hirrita kafijichita kan demuraf kopi yero odun kun qindayti iddoce sichati fi frashan wal qabate rakon jiraachu kan ifsan sirrefam tonni kunnen dugas akkate fi rakko kana furudaf tarkan fi adem sa irratti jiraachu isa kumbula fi frashe hirudaf qopau isati stajjamne tijram midian nanicha rakko jiru furudaf ti yefanna kenne hojjecha kan injire tawu kan ifsan sirrefam tonni garafula duratti midiale biro walin tawdan sagale sirrefam tota dageesisu akkaban erani tijran ሚዲያዎች ደግሞ የክልሉ ሚዲያ አለ ሚዲያው ቀጥታ ለህዝብ ማሰራጨት አለበት እኔ የሐረሪ ሚዲያ አቀዋለሁ ቢያንስ ሚዲያ ላይ ናንቻ ንጅሩ ሚዲያን ከለቲን ኡማታፍ ደበርሱ ቀባ አኒ ሚዲያ ሐረሪን በካ ጥቃቱ ናኑ ቆፈተሶ ሂንቴን ወገቲ ተራ ለማዮካን ሰዲ ሴኑን ረኮስ ሪፈምቶታ ፍረቹ ቀቡ ሚዲያን ሐረሪ ጋፈሴኑ ስሪፈምቶኒ ሄምበርባኑ ጋፈጃ አኒ ቱጅራ ሰበብኒ ማሊ ሚዲያ ኦሮሚያ አፊ ሚዲያ ላይ ቢሮ ወሊን ዴገር ሰጎዱ ቀቡ እስንስሬ ፈምቶ ተራ ዋን ፍደተን ክሊንሰር አከ ኦልቺተን ኒበርባዱ ሜቃቱ ጅራ ከንደረረሜ ስንቱ የተበደለ ይኖራል ያዳፊ ኮሚሽን ፈምቶኒ ዳገይሳ ጅራን ሆገን ሲመነ ስሬ ሳቲፊ ዳብሊን ፈልሚቶተ ሚርገነማ ዲማደገ ፈቹ ቀበኒዳም ዳውተታ ከባጀምቶ ተከኛ ሀገራው ዱቤ ከይሳር ከነት ተወጋች ተበሩ ሙሜ ሚኒስትራ ዶክተር አብይ አህመድ ዲያስፖራ ኢትዮጵያ ወለ ማሪያቹ አሜሪካ ተይማለን ዶክተር አብይ ዶለይ ሰኩል ሰደዲ ካሲ አማ ዶለይ ሰዲ ደም ሰዲ በረኩ መረማ ፍኩነን ተወል ተጂወን አሜሪካ ተቆፋን ረቲ ከነር ማተንታ ከባስኒ ካንፋና ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬቲ ሀምዛ ይሱፍ ደበለ ተቀባ ሚኒስትሪ ሙሜ ጉያ ቡሩ ራጀል ቀቡን ሃንጋ ዶሌ ሰዲ ደሚያ ፍሪቲ አሜሪካ ቲ ቱርቲኒ ታሲሰን ይመለ ሚኒስትሪ ሙሜ ኩን ሐሪሮ ሞቱ ሞተ ቢዮ ተላማኒ ጭም ሱፍ ከን ከሮር ፈሚዮሶ ኢንታኔ ለሚሌፊ ለቶተ ኢትዮጵያ አሜሪካ ከሰጅረኒ ወሊን ፉሌቲ ወሊን አርገኒ መሪያቹ ፈከተ ሚኒስትሪ ሃጃ ላይ ኢትዮጵያ በሲሴ ላደኑ ደላ ጂክሲኑ ሪቅቻ ሃይጃ ሩጁን ይመለ ታሲፈሙ ከናን ለሚሌ ኢትዮጵያ ፊ ለለቶታ አሜሪካ ጅረን ጅረመ ይሮማቲ ቢቲኬ ሰቲሙ ለቻ ጅሩፍ ቃመተሁን ጉዲና ፊሚሶም ቢቲቲፍ ገገመሳኒ አከ ጉማቸን ታሲሱ ፈከቴ ይብሰመ ከነመለሲ መልኩን ለሚለን ሶቺ ስርነ ዲሞክራሲ ጭምሱፍ ቢቲኬ ሰቲ ታሲፈሙ ከሰቲ ሂርማና ገመሳኒ አከ ታሲሰን ከንከሮር ፈሚጃሚ ሚኒስቴሪ ሙሜ አዶሌ ሰዲ ደሚተከ ዋሽንግተን ዲሲ ቲ አከ ሱማ ሰዶሌ ሰዲ ደሚለማ ሎስ አንጀለስ ቲ ያይኒ ገገይሳ መጋሎኒ ለሚንኩን ለሚለ በአሜሪካ ኢራ ሃንገዲሃ አሜሪካ ቲጅረን ወለርጉፍ ከንሚጀታ ተሃንዋንቴፍ ያይንኩን አችቲ ግግፈሙፍ ከንፊለተሚጀቹን ይብሰሚ ለሚለፊ ለለቶኒ ኢትዮጵያ ቡልቺንሶተ በየቲገራገራ ከሰ ጅራተን ሁንዲ ኢዶ ጅረንቲ ሚኒስቴሩ ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ሲመቹፍ ከንበርባደን ተሁስ የሮን ጋሃንዋን ሂንጅሬፍ መጋሎ ተለሜን ከነከይሰቲ ወለርገኒ አከመሪያተን ፊለተሙ ይሳቲ ሲብሰሚ ኩንተሁሱ መኒ ግዱ ገለይሳ አሜሪካ ከሰ ጅራተን ኢዶሌ ኢሳኒፍ ሚጃዌቲ ያይክነርቲ ሂርማቹ አከቀበኒ ሲብሰሚ ያይክነርቲ ላልቼ ሲያሳ አመንቲ ሰባፊ ገራግሩ ማምብራ ኦሶ አደ ኢሳን ሂምባስኔ ሁንዲሳኒ አከይረቲ ሂርማተን ዋሚቺዲያቲ ሚኒስቴሪ ሙሜ ሲርና አራራ ሲኖዶሲ ኦርቶዶክሲ ታሲሱ ይረቲ ሰርገሙዳን ዴገር ሰገመሳኒ ከንታሲሰንተሁን ገማ ቃማሚ ዳምቶታ ኢትዮጵያ ከዘተርከመን ከይሳዲ በንታ ፍርቆፋቱ ጨራብኖታ አርከቻ ደረጃ ሚጭራም ያይን ቃማሚ ዳምቶታ ዱኛ ለንደን ፓርክ ኦሎምፒክ ሆቴል ሳቤት ዳ በደደ ገርሰ ቃማሚ ዳምቶታ ዱኛ ቲፊ ሞቶማ ኬንያቲን ቆፓይ ሀንገገይፍ ማጅሮ ጋተው ኢብሳ ኤምባሲን ብሪቴን ተጃጀሎዱ ኢትዮጵያ ቲፊ ረገን በይስ ጭራም ደበለ ተቀምናም ኢትዮጵያ ከሰኒ ጅራታን ጃሜ ከንሻለገሙ ቃማሚ ደምቶኒ ሚሊዮነሽን ከይሳ አርካ ፍርቆፋ ካንታን ኢቱ ጨራብኖታ ያወርደፉ አካርገተኒ ማሜ ወሊገልቲ አከለከብ ሳውሮፓ ባረኩም ለማተርበት ኢትዮጵያን ፈየደምቱማ ቃማሚ ደምቶታ ምልከኔ ሱፍ ረጋሲፍቴ ፊመለቲ ስቲጋሪ ተውስ ወጅሮል ሜንሲ ሳይረት ረኩአ ከጅሩቲ ማሜ በየት ይደቲ ባረኩ ለሰገል ሰገል ተመፍሩ ለሚሌ በርኖታ አዳይ ሳንገይ ሱፍ ለንጂ ከኑፍ በርኖኒ ለንጂ ቆጳው ሳይረሜ ጅራ ኩሊነ በርኖታ የጉፊ ወሊገን ሳይሳቲ ብሪቴን ኢትዮጵያ ዲገሰታ ይሳ ከንጅቶ ጉቶ ቃማሚ ደምቶታ ቢራን በርኖታ ጌውፍ ኢትዮጵያ ወሊን ከነሆጀቱ ተውስ በይሲፍቴ
Qaama miidhamtoonni biyyoota iyyeeyyii keessa jiraatan barnoonni shaakallii fi tumsi waan isaaniif hin taasifamneef humna isaanii guutuuf fayyadamuu akka hin dandeenye ibsame. Sadarkaa addunyaatti qaama miidhamtoonni biliyoona tokko ta'an kan jiraatan yogguu ta'u lakkoofsi kunis uummata addunyaa keessa harka 15 jaamee jira. Qaama miidhamtoota jidduu harki 80 biyyoota iyyeeyyii keessa kan jiraatan ta'uu ibsuun Itoophiyaa keessatti nama 7 keessaa tokko miidhamtummaan qaamaa murtaa'aan akka itti jirutu beekamee jira. Qaama miidhamtoota Itoophiyaa keessa jiraatan keessa harki 95 kan ta'an hiyyummaa keessatti akka argaman himame. Daawwattoota kabajamtoota keenya dhumarratti oduu biyya alaa galgala kanaatiin paakistaanonni hoogganaa isaanii filachuuf sagalee kennaa jiran. Filannoo kanarratti lammiileen paakistaan miiliyoona 600 ta'an sagalee kennuuf galmaanii jiran. Gabaasni kan BBC'ti Hamzaa Yusuf dabalata qaba. Filannoo waliigalaa paakistaanitti gaggeeffamaa jiru irratti paartiin ministeera muummee durii Nawaaz Shariif kan liigii muslimaa jedhamuu fi paartiin gooticha ispoortii kiriketii Imraan Kahan PTT kan jedhamu morkattoota ni tahan jedhamee eegama. Kana malees paartiin ummattoota paakistaan morkataa paartiilee lameen kanaa akka tahu ni eegama. Paartiin filannicha mo'atu biyyattii bulchuuf paarlaamaa biyyattii keessatti barcuma harka caalaa mo'achuutu irraa eegama. Odeeffannoon tokko tokko akka ibsaa jiranitti humni waraanaa yeroo ammaatti biyyattii bulchaa jiru filannicha paartiin Imraan Kahan akka mo'atu deeggaruuf ni danda'a jechuun ibsame. Hooggantoonni biyyattii olaanoonis tahan paartiin morkataa Imraan Kahan odeeffannoon odeeffamaa jiru kun dara jechuudhaan balaaleffatan. Malaammaltummaa ittisuun diinagdee biyyattii akka dagaagu taasisu hariiroo paakistaanii fi Ameerikaa haaromsuu fi carraa hojii uumuun hooggansa haaraa filatamuuf qormaata ni taha jedhame. Seenaa biyyattii keessatti yeroo jalqabaatiif karaa nagaatiin aangoonni dabra jedhame kan itti eegamaa jiru filannoo kana paartiin injifatu boruu ni beekama. Paakistaan erga hoogganaa isii durii dhabdee humna waraanaatiin hoogganamaatii jirti. Ministeerri muummee biyyattii durii Nawaaz Shariif malaammaltummaan himatamanii ji'a dabre keessa kan hidhamani. Paartiin isaanii obboleessa isaanii Shaabaaz Shariifiin hoogganamuun bu'aa filannichaa eeggachaatii jira. Daawwattoota kabajamtoota keenya hodduun galgala kanatti barari sagantaa afaan oromootti irraa walitti qindeeffanne kana fakkaata. Waan daawwatan galanni keenya guddaadhaa qophileen keenya kanneen ofitti dhufanii hanga ammaatti kan isin wajjin ture Andiinee Mohaammadii qophilee keenya wajjin halkan gaarii.